Maal goota. Galtanii nulaalaa jirtu. Suuraa ka'uufan turee natti dhufte. Fiti bilbila koo fiti. Akkam jirtu daawwattoota miidiyaa keenya? Daawwattoota Naafkolfaa tiwu. Iddooma jirtan maratti nagaan keenya. Nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Maas ardamtaa suuta jedhi anuma naasaa. Kowaas of fixuufii ree. Daawwattoota keenya mi wal faana jaalannaa. Toligaa daawwattoota keenya yookaan daawwattoota Naafkolfaa tiwu akkuma gaaffii nu gaafattaniin yeroo dhiyoo keessatti nan kajeelee kutaa lammaffaa yookaan nan kajeelee paartituu isiniif qabannee dhiyaanna. Hobsaan nu eeggata. Ammasitti immoo sheer laayik gochuu ni raanfatina. Sabiskiraayib nu godha. Isin jaalanna. Eeyyee akkasumas hojiiwwan adda addaa isin hin qabne. Kotteessanii hin dhumne. Egaa hojiiwwan babbareedoo kan isin jaalattan kan isin bohaarsiisan hojiiwwan babbareedoo ajaa'ibsiisoo isin qabnee dhufna jirra. Obsaan nu eeggadha. Hundi keessan laayik godhaa, sheer godhaa, sabiskiraayib godhaa. Kottu seenime baate kaameeraa keessaa maalu? Maal taate irraa waaqa? Isin jaallannaa iddooma jirtanitti nagaa waaqayyoo isin wajjin haa ta'u.